warahmatullahi wabarakatuhu. Jedheen jalqabadhaa salaamataa kiyyaa na jalaa jawabaa salaamataa kiyyaa na jalaa jawabaa. Hangan dubbisee fixuufis gurra naaf hirkisaa baay'ee hin tursiisuu yaadni koos gabaabaa baay'ee hin tursiisuu yaadni koos gabaabaa. Barattoonni keenyaa warra eebbifamtanii anumaa wajjinuu baga gammaddanii anumaa wajjinuu baga gammaddanii hundumti keessanuu. Baga gammanne kaa warra eebbifamtan martuu maaluma gammannaa yookaan gammadii rabbiin nuuf haa godhu ilaa yoomiddiini rabbiin nuuf haa godhu ilaa yoomiddiini. Yaa obboleeyyan kiyyaa jabaadhaa jabaannee barumsa barannaa dhaloota dhufuufis fakkeenya yitaanaa dhaloota dhufuufis fakkeenya yitaanaa. Yaa ustaaza kiyyaa ustaaza Madiidhaa beekaa fayyuu namaa rabbititti arjoomee milkii biyya lamaa rabbititti arjoomee milkii biyya lamaa. Ustaaz Aman namaa qilqabeessaa rabbitu tolchee fi haalaaf amala isaa isaaf dabaluu ammallee sammuusaa isaaf bareechuu ammallee jiruusaa isaaf dabaluu ammallee sammuusaa. Mee kaddaamtota diiniif du'aa inaaf godhaa bira hadhaabbannu haamileen jabeessaa bira hadhaabbannu haamileen jabeessaa. Namoonni nu barsiistan namoota baay'eedhaan dubbadheen fixuu tokko tokkoon jira rabbiin haa kaffaluuf jannatal firdoos jazaa jira rabbiin haa kaffaluuf jannatal firdoos jazaa jira. Mee yeroo tokkoo fi gurra naaf hirkisaa baay'ee hin dubbadhu yaadni koos gabaabaa markazul bayaan roomii ja'affaarraa ustaaza Aishaadhaaf. Yaa ustaaza Aishaa barsiiftuu huruufaa rabbiin siina jedhu jazaan kee jannataa rabbiin siina jedhu jazaan kee jannataa. Ustaaza Aishaa deemsa taltallee takkaa kulfuu malee hinumaan dallalnee rabbiin siifa kennu ammallee dabalee rabbiin siifa kennu ammallee dabalee. Yaa ustaazee nabee sindagadhe seetee anuu sindagadhu bakkuma jirtutti nagannaaf jiraadhu bakkuma jirtutti nagannaaf jiraadhu. Halkanii fi guyyaa hodhattee nu barsiisuudhaan yeroo dabarsitee jannataan habaasuu rabbiin jazaa kan kee jannataan habaasuu rabbiin jazaa kan kee. Ustaazota keenya warra diin barsiisuu warra wallaalummaa ummatarraa kaasuu jazaa keessa rabbiin jannataan habaasu jazaa keessa rabbiin jannataan habaasu. Diinii barsiisuutti itti nuuf jabaadhaa wallaalaa barsiisaa qarahaa gadhiisaa nama isaa hojjetu rabbitu gargaaraa jabaadhaa hadaraa haamileen jabeessaa jabaadhaa hadaraa haamileen jabeessaa. Dhugaa nuti wallaalummaan biyyarraallee baanee utuu waan baratiin biyya namaa dhufne alhamdulillaahi amma onlaayinii irraa mana barumsaa arganne alhamdulillaahi amma onlaayinii irraa mana barumsaa arganne. Mee yeroo tokkoo fi gurra naaf hirkisaa hundumti keessanuu baay'ee hin rakkisuu yaadni koos gabaabaa baay'ee hin rakkisuu yaadni koos gabaabaa alhamdulillah jedhaa koomintii barreessaa alhamdulillah jedhaa koomintii barreessaa. Bismillaahi jedheen ergaa koo jalqabaa alhamdulillaahi waan hundaa gargaaraa kan ittiin nu gahee guyyaa muhaadaraa kan ittiin nu gahee guyyaa muhaadaraa. Haa barannu diinii carraa arganneetii huruufaa eegallee hanga quraanaatti huruufaa eegallee hanga quraanaatti. Carraa gaarii qabnaa yoo itti fayyadamnee sagantaa barnootaas dafnee yoo saammanne sagantaa barnootaas dafnee yoo saammanne. Mee yeroo tokkoo fi gurra naaf hirkisaa waan xiqqoon dubbadhaa yoo si mufachiisee dhiifama naaf godhaa gariin ilma namaa haraama dalagee maal taraama godhee halaala malee jedhe rabbiin kan nu uumeef akka sagabbarruuf haraamaaf halaalas akka addaan baafannuuf haraamaaf halaalas akka addaan baafannuuf. Ayyaa quraanaa ammaal koo sii tahuu ruuhiin kan koo fiidaa kee haa tahu ruuhiin kan koo fiidaa kee haa tahu. Gariin ilma namaa niimaa rabbii dagatee shirkiidhaan laaqamaa too hida dagatee shirkiidhaan laaqamaa too hida dagatee. Yaa garii ilma namaa mee ofa ilaaluu eessaa akka jiru qaalii rabbii didee fakkaate maraatu akka waan duuniyaan zalaalama taatu akka waan duuniyaan zalaalama taatu. Gariin ilma namaa gaafa fayyaa qabu rabbii isaa dagatee miidiyaarraa sirbaa akka waan maraate miidiyaarraa sirbaa akka waan maraate. Maqaan islaamaa yoo jara ilaaltu seerri amantiidhaa homaa harka hin jiru seerri amantiidhaa homaa harka hin jiru. Bara carraan tolee mana taa'ee baratu galata rabbii isaa waan takkaa yaadatu galata rabbii isaa waan takkaa yaadatu. Faashinii faranjii jara shawaahinii waqtii salaataayyuu quba hin qabanii waqtii salaataayyuu quba hin qabanii. Miidiyaan tokkokkii uummata maraachee geemiidhaan wal cinqaalii biirra wal bulchee geemiidhaan wal cinqaalii biirra wal bulchee. Subhaanallah taappi jedhaa dhiiraa fi dubartii waan rabbiin seeratee yeroo of gubanii waan rabbiin seerateen yeroo of gubanii. Qixaaxiidha jedhaa qullaa wallaabsisuu inni bultii qabus bultii isaallee diigee yaa rabbiin dandeessaa ati qajeelchimi. Yoo diiniin baratiin sammuun kan kee doofaa sheexaanni si fuudhee olii gad siinoofaa sheexaanni si fuudhee olii gad siinoofaa. Diiniin islaamaa badhaasa hundaatii nama sabarateef toleef aakiraanii nama sabaratee toleef aakiraanii. Namni diin baratee ni qabaa kabajaa takkaa hin dhabuu deemee bakka haajaa takkaan dhabuu deemee bakka haajaa. Nabii yoo dubbatu barattoota diinii abbaa fedhee caalaa wallaahi billaahi abbaa fedhee caalaa wallaahi billaahi. Mee hubadhuu laalii darajaa diin barachuu jiruun keessiif tolee milkii biyya lachuu jiruun keessiif tolee milkii biyya lachuu.
Beekaa fi beekumsaa kamtu irra siif caalaa? Namni sammuu qabdan asitti of laalaa. Namni sammuu qabdan asitti of laalaa. Beekumsa qabaannaan hin kufuu eessattuu. Gaafii gaafatamus deebii isaa hin dhabu. Gaafii gaafatamus deebii isaa hin dhabu. Dubbiitu dubbii fidee achiin gaffageesse gara markazul bayaanittan ammoo as deebisee. Gara markazul bayaanittan ammoo as deebisee. Barattoonni keenyaa kaadimtoonni diinii rabbiin si filatee jabaadhaa ammallee dhiiraa fi shamarran. Jabaadhaa ammallee dhiiraa fi shamarran. Qoma kee haguutu quraanaaf adiisaan. Qoma kee haguutu quraanaaf adiisaan. Quraanni jabaattus jabaadhu obsaanii. Situ baratee barsiisaa abdii hin kutiinii. Situ baratee barsiisaa abdii hin kutiinii. Dubbiin guddatee fi harreetti hin feehanuu. Hanguma dhageenye itti fayyadamnu. Hanguma dhageenye itti fayyadamnu. Galatoomaa ustaazonni keenya warri nu barsiistan jannataa hataatu. Galanni keessan jannata hataatu. Galanni keessan. Walaloon koo dhumattee asitti dhaabbattee dhiifama adaraa yoo badiin jiraatte. Dhiifama adaraa yoo badiin jiraatte. Maqaa koo barbaaddan seenaa Useenii. Manni barumsaa koos markazul bayaanii. Manni barumsaa koo markazul bayaanii. Ergaa koo fixadhee asittan xumuraa. Hundumti keessanuu nagaatti naaf turaa. Hundumti keessanuu nagaatti naaf turaa. Nagaatti.